بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya jirra jirtu, baga Rabbiin guyyaa har'aatiin isin gahee isiniin jechaa, kun barnoota kudiitii, barnoota aqiidaatii ka Rabbiin guyyaa har'aatiin walitti nu deebise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa, viidiyoo kana immoo like, commentii fi share godhaatii obboleeyyan keenya biraan nuuf gahaa isiniin jenna. Egaa barnoonni keenya kan kutaa ja'affaadhaa eessatti dhaabbatee? Waa'ee lawxal mahfuuziiti. إن الله كتب كتابا فهو عنده فوق عرشه، arshii gubbaa isa bira jira jenne. Lawhal mahfuuz jechuuni itti deebiidhaan yoo ka ibsinu taane, kutaa ja'affaa keessatti illee dabarsinee turre. Kuni barnoota kudii kutaa torbaffaati. Obboleeyyan keenya, lawhal mahfuuz jechuun galmee duniyaa fi aakhiraa jechuudha. Allawhul mahfuuz hiikkaa isaa immoo yeroo hinnu maal jechuudha? Allawhul mahfuuz jechuun waraqaa tiifamaa jechuudha, yookaan immoo eegamaa ka Rabbiin eegi. Maashaa Allah. Lawhal mahfuuziin galmee guddaa tokko. Galmeen kun yoom uumame yoo jettan, uumamuun isaadhaa uumama keenyaan duratti, uumama Aadamiin duratti, lubbuu kana uumuun duratti, makluuqa kana uumuudhaan duratti, ب50,000 سنة، amata 50,000n duratti ka Rabbiin galmee kana, galmee har'a kunootii gartee ka namni du'u, ka namni dhukkubfatu achi keessa barreeffamee jira jechuudha. Galmeen kun maqaan isaa maali? Allawhul Mahfuuz jedhama jechuudha. Akka jirutti, kitaaba keessa akka barreeffamee jirutti, فاللوح المحفوظ هو الكتاب، inni kitaabaa jea, katabbii wayiiti، الذي كتب الله فيه، ka Rabbiin isa keessa barreesse، مقادير الخلق، qaxaroo khalqiidha، قبل أن يخلقهم، osoo isaan hin uuminiin duratti khalqii kana. قال الله تعالى، رب العالمين ni jedhe: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب. Mee hubadhaa, laala. سورة الحج آية 70 irratti رب العالمين akki jee: ألم تعلم، hin beenne، أن الله يعلم، Rabbiin beekaadhaa hin beekneehi، ما في السماء والأرض، waan samii fi dachii keessa jiru، إن ذلك، wanni samii fi dachii keessa jiru kun، في كتاب، kitaaba lawxal mahfuuz keessa barreeffamee jira jea jechuudha. Dur barreeffame. Haaya, اللوح المحفوظ، lawxal mahfuuzii kana kitaaba guddaa tokko mee akkuma gatteenyee ibsuudhaa teenyu, ammallee rabbal aalamiinaan suuraa Hadiid aayata 22 keessatti ni jea: ما أصاب من مصيبة، hamtuurraa hin buune، في الأرض، dachii fi، ولا في أنفسكم، lubbuu keessan keessatti، إلا في كتاب، kitaaba lawxal maxfuud jedhamu keessatti jiraatu malee، من قبل أن نبرأها، osoo lubbuu san hin uuminiin duratti. Dur jechuudha. Osuma lubbuu sanuu osoo hin uuminiin duratti lawxal maxfuudiin san, waraqaan sun barreeffame. Haaya, يعني اللوح المحفوظ إلا في كتاب. Kitaaba jechuun kun اللوح المحفوظ mufassirtoonni akka Qurxubii faan fassaranii jiranii, mufassirtoonni biraallee hedduun fassaranii jiranii. Suratul Hadiid ayata 22 keessatti ammallee ni jira. وقد روى البخاري في صحيحه، Bukhaarilleen gabaasee jira kitaaba isaa keessatti. Sahiha kan ta'e min hadiisi Cimraan bin Huseynin Axxawiili hadiisa dheeraa takka Cimraan ilma Huseyni irraa gabaafamee wafiihi hadiisa dheeraa san keessa ni jira anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ergaan Rabbii yaa qaala ni jee kaana Allahu Rabbiin tahaadha Rabbiin tahee jira walam yakun shay'un ghayruhu Rabbiin tahaadha durumaa tahaadha walam yakun shay'un ghayruhu Rabbi malee wanni takka hin taane achi duratti wakaana arshuhu sireen rahmaanni ta'e alal maa'i bishaan gubbaa jira akkuma kutaa ja'affaa keessatti dubbanne. Wakataba fi dhikri lawhal mahfuuziin keessatti ni barreesse kulla shay kullii waa hundaa ni barreesse. Wakhalaqa samaawaati wal arda Rabbiin achi booda samii dachii ni uume. Haaya duuba kuni hadiisa jechuu duuba hadiisa Bukhaariiti nuun jee jechuudha duuba. Haaya. Allawhul mahfuuzu lawhul mahfuuziin kuni akka Abdallaa ilma Abbaas dubbatetti katabbiin isaa nuuraa je qalamni isaa wanni inni ittiin barreeffame nuuraa katabbiin isaa kitaabni isaa nuura qalamni isaallee nuura je'a duuba haaya. Yanzuru Allaahu azza wa jalla fiih, Rabbiin lawhal mahfuuziin keessa ni laala, kulla yawmin kullii guyyaadhaa 360, nadratan laysa minhaa nadratun, laalcha tokko waggaa laalu, illaa wa huwa yaf'alu, Rabbiin oggas waan fedhe hojjata. Laalcha 360 oggaa laalu, Ilaalcha takkittiin sanuu, laalchi tokkittiin sanuu waa meeqa hojjata ittiin. Illaa wahuwa yaf'alu maa yashaa waan fedhe hojjata. Yarfa'u wadii'an waan duraan gaqqabame ol fuudha. Wayada'u rafii'a isa duraan immoo ol qabame immoo gadi qaba. Yughnii faqiiraa isa hiyyoomellee duuba ni tujjaarsa, ni sooromsa, wayufqiru ghaniyyan isa immoo duraan ganiyyii yookaa'uu sooressa yookaa tujjaara ta'e immoo fi faqiira godhee miskiina godha, yuhyii wayumiitu wayaf'alu maa yashaa ni ajjeesa ni fayyisa, laa ilaaha illaa huu. Isa malee lammaffaan kan hin jirre. Isa malee hin jiru. Laa ilaaha illaa huwa. Haaya laa ilaaha haqaan gabbaramaan hin jiru illaa huwa Rabbi malee yaa jedha duuba. Haaya duuba lawhal mahfuuziin kuni guddaadha. Haaya lawhal mahfuuziin kun dhaabbanni isaa Ol dheerinni isaatii fi bal'inni isaallee hogguu himamu, dheerinni isaadhaa akka samii fi dachiitii jedhanii, bal'inni isaa immoo bahaaf seennaa jidduudha jedhanii ilaal. Lawhal Mahfuuziin kun hedduu ol dheeraadha, bal'aadhaasi. Obboleeyyan keenya, duuba wanni har'aa dubbachuudhaa deemnu yookaa barachuudhaa deemnu barnoota kuzii kutaa torbaffaati. Barnoonni kuzii kutaa torbaffaa har'aa maalirraa jalqaba yoo jettan, maalirraa jalqabaa yoo ka jennu taane, as-su'aal gaaffiidha. Gaaffi maalirraa jalqaba? As-su'aalu halillaahu ma'anaa Rabbiin nu wajjin jiraa gaaffii jetturraa jalqaba. Sa Rabbiin nu wajjin jiraahii? Gaaffii 11ffaati. Rabbiin nu waliin jiraa? Aljawaabu deebiidha. Allaahu ma'anaa Rabbiin nu waliin jira. Bisam'ihii dhageettii isaatiin, wa ru'yatihii argaa isaatiin, wa cilmihii beekumsa isaatiin, qaala ta'aalaa kana ka je'u immoo Rabbal caalamiinaadha, qaala laa takhaafaa, qaala Rabbal caalamiinaan ni jedhe, suuraan kun suuraa Xaahaati. Katti dubbatu eenyu yoo je'an, Muusaadhaa fi Haaruunitti dubbateeti. Isaan lachuu nabiyyiidha, Muusaa fi Haaruuniini. Muusaan. Umriitti irra xiqqaadha waggaa lamaan. Haaruuniin immoo waggaa lamaan Muusaa irra guddaadha. Haa ta'u malee immoo nabiyyummaadhaan Muusaatu irra jabaadha. Haaya. Rabbiin hogguunii fi Muusaa erguu, yaa Rabbii, nama na gargaaru naa godhii jennaan, akkasitti Haaruuniin gargaarsa kee haa ta'u jedheeni itti aanaa godhe jechuudha. Isaan lachuu nabiyyiidha jechuudha. Qaala Rabbal Aalamiinaan ni jedhe, laa takhaafaa, hin sodaatinaa, yaa Muusaa yaa Haaruun, in Fir'awnaa fi jammaata isaa hin sodaatinaa jeen. Innanii ma'akumaa, ani isinii waliin hin jiraa jee. Asma'u, nin dhage'a, wa araa, niis nin arkaa jee. Kanaafuu isinii waliin hin jira jedhee ka'eeti akka dhageettii fi arkaadhaan wajjin jiru hime jechuudha duuba. Kanaaf argaa dhageettiidhaan nu wajjin jira, ammoo qaamaan takkaa'uu zaataan arshii gubbaa jira jennee amanuu qabna, ahlusunnati wal jamaa'aan kana dhugoomsan duuba. Waqaala sallallahu alayhi wa sallam, argaan Rabbii ni jedhe, innakum tad'uuna samii'a. Isiniin kun ni yaammattanii yaa ummatana, tad'uuna ni yaammattan, samii'an, Rabbii dhagayaa ta'e, qariiban, Rabbii isinitti dhihaataa tahee, wahuwa rabbal aalamiinaan ma'akum, isinii wajjin jiraa jee duuba, ay bicilmihi, beekumsa isaatiin. Rawaahu Muslimu, Muslimii hadiisa kana gabaase. Duuba kanaafuu, innakum tad'uuna, yaa ilma namaa isin har'a ni yaammattan, samii'an, Rabbii dhagahaa yaammattanii, qariiban, ammas Rabbiin isinitti dhihoodha, wahuwa ma'akum, inni isinii waliin jira jedheeti ergaan Rabbii sahaabotatti dubbate jechuu duuba. Kanaafuu qaamaan yookaa immoo zaataan nu waliin jira hin jennu. Duuba argaa fi dhageettiidhaan waa hundaan nu waliin jira, illaa bizaatihii, yoo zaata isaa taate malee. Wa ammaa bizaatihii, ammoo inni qaamaan eessa jira? Fahuwa fawqa arshih, arshii isaa gubbaa jira. Duba obboleeyyan keenya, barnoonni har'a qabannee dhufne asitti xumurama, yoo Rabbi jedhe kutaa 8ffaadhaan walitti dhihaanna insha Allahu. Akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Yoo Rabbi jedhe barnoonni itti aanu maal jedha? Maa hiya faa'idatu tawxiidi ka je'u jalqabna insha Allahu. Egaa obboleeyyan keenya, viidiyoo kana waliin gahaa, walii raabsaa insha Allahu. Warreen chaanala kanaaf haaraya taatan subscribe nuuf godhaa, viidiyoo kana immoo like, commentii nuu godhaatiin nu jajjabeessaa isiniin jenna.